Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu sadan Waaqayyo tokkootti ni amanna. Ameen. Jaalatamtootaa fi kabajamtoota maatii Waaqayyoo, ijoolleen haadha keenya qulqulleettiin Dubaroo Maariyaam, nagaa Waaqayyoo, akkam jirtu? Akkam isaati kanaan daqaa kana gidduu geessanii? Ameen. Waaqayyo uumaan keenya fedhee jaalatee, osoo akka badii balleessaa keenyaa, akka irra daddarbii cubbuu keenyaa nurratti hin lakkaa'in, akka arjummaaf gara laafummaa isaatiin eegee tiksee isaati kanaaf daqaa kana gidduu inni ga'e, galanni fi ulfinni isaaf haa ta'u. Ameen. Maqaa isaa yaamnee maqaa deessisaa kan biraa dhiisuu hin dandeenye, kan biraa dhiisnes hin beekne, qulqulleettii qulqulloota, haadha saba hundaa, obboleettii ergamoota, haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaamifis galanni fi ulfinni teessoo Maariyaam marsee isheef haa ta'u. Akkasuma ergamoota Waaqayyoo akka bilchaaf aangoo isaaniitti galanni fi ulfinni ol samii irratti haa ta'u. Ameen. Egaa obboloota koo, hunduma keessan Waaqayyo sagalee jireenyaas naa dhageessisu. Akka fedhaa fi eeyyama Waaqayyoottiin walaloo gabaabduu tokko qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Hanga xumuraa walaloo kiyyaatti akkana faana turtan affeerraa kootii. Asumaan gara walaloo kiyyaatti isin dabarsa. Mata dureen walaloo kiyyaas "Miiltoo Abaarramtuu" jedha. Miila safuu hin beekne, kan Waaqa hin kabajne, miila galamtootaa kan waadaa hin eegne, miila galamtootaa kan waadaa hin eegne. Miila gaarii dhiisee, imala gaarii dhiisee, karaa badii hordofee, yaa ilma abaaramtuu, maalitti achii si oofee? Miila xurii ishee dhiqamee irraa hin baane, miila ofii hin beekne, kan ofitti hin himne. Miila abaarramtuu, yaa ilma Yihudaa, akkamiin filattee walgayii warra guddaa, akkamiin filattee walgayii warra guddaa? Marii keen milkooftee kan dhufte Yihudaa, maaf birrii xiqqoodhaan gurgurtee Waaqa hundaa, maaf birrii xiqqoodhaan gurgurtee Waaqa hundaa? Ishii erga gurguruuf deemtee waadaa galtee, anaa miti jettee maaf Waaqa alaatee? Gaafa inni gumgumee siif, gaafa inni gugguufee siif dhiqu miila kee, akkamiin danda'ee si obsee garaan kee, akkamiin danda'ee si obsee garaan kee? Maaf hin kadhanne, maaf akkas hin jenne, miila koo sirreessii dhaabi lafa sirrii, ani sin gurguruu, natti haa hafu birriin, naaf dhiisi gooftaa koo, ani siin ganeera. Qarshii caalchifadhee ormaaf si kenneera jettee maaf hin kadhanne, maaf hin galle gaabbii, miila kee dhiqattee maaf dhaabbattee dhaabii, miila kee dhiqattee maaf dhaabbattee dhaabii jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Amiin.